Akkam jirtu, nagaa jirtu hordoftoota keenya? Har'a oduu haaraa tokko qabannee isiniif dhufnee jirra. Innis dhimma aartistii Ittiqaa Tafarii fi dhimma hoogganaa FBI obbo Lammii Taayyee irratti wantoota odeeffanne qabnaa fi maal irratti akka wal dhaban, akkamitti akka wal dhabanii fi akkamiin akka obbo Lammii Taayyee aartist jaalatamaa fi aartist kabajamaa Ittiqaa Tafarii akkamiin akka cunqursee odeeffannoo guutuu qabannee jirra. Viidiyoo kana warroonni like hin godhinii fi warroonni YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan eegallaa. Gamanumaan gara viidiyoo. Gufuu qabsoo saaxiluun qaama qabsoo keessaa tokko waan ta'eef malee ajandaa uumuuf miti, nu ofkolchaa Oromoo koo. Saatii kana yookan yeroo kana wantoota Oromoo yaachisu heddutu jira. Dhumaatii lammiilee heddutu jira. Garuu immoo nuti ajandaa uumuuf osoo hin taane haqni yookan immoo dhugama baasuuf waan barbaanneef. Gamanumaan gara dhimma hoogganaa FBI obbo Lammii Taayyee fi Aartist Ittiqaa Tafarii odeeffannoon qabatamaan kunooti. Dhimma kana yeroo dheeraaf namoonni tuttuqanii sodaatu. Ittiqaanis yeroo hunduma hojii haaraa narraa eegutti dhimma dhuunfaa kiyya ummatatti hin bahu yookaan ummatatti hin himu jedhee. Ittiqaa Tafarii obsa namni kamuu obsuu hin dandeenye oduu kana hanga danda'een dhoksee ji'a jahaaf tursiisuu danda'ee jira. Dhimmichi kunuu kana fakkaata. Jalqaba bara 2019tti abbootii qabeenya badhaasa konkolaataa furtuu goota keenya Artist Haacaaluu Hundeessatiin lafa gootichi eebbisaa addunyaatti wareegametti bakka bu'aa eebbisaa jedhanii kennamuufii hedduun keenya quba qabna. Konkolaatan sun duruma rakkoo kan qabu waan tureef waggaa tokko oliif waliin rakkachaa ture, si galaafatti jedhamee yoosuu gurgure. Qarshii sanatti waan harkaa qabu dabalee konkolaataa miiliyoona 1 bituuf hiriyyaa isaa waliin osoo deemu buufata, dhiifama, buufata gurgurtaa konkolaataatti obbo Lammii Taayyeen wal arge. Waan itti jiru erga baree obbo Lammiin, dhiisi hin bitin, Dilbata dhufu Jaamboo Jotee fi Galaanaa Garumsaa wajjin sin barbaada jedheen. Ittiqaanis makiinicha yookaan immoo konkolaataa bituu dhiisee Dilbata obbo Lammiin beellameef eeguu eegale. Dilbata san wal argan. Obbo Lammiin maaliif akka isaan barbaade yoo gaafatan, Ittiqaan uummata Oromoof aarsaa guddaa kanfalee konkolaataa isa hin madaalle bituu yookaan immoo oofuu hin qabu, sanaaf gargaaruu barbaade jedhee Jaamboo Jotee fi Galaanaa Garoomsaatti hime. Innis akkas jedhe: Konkolaataan koo Hyundai Tucson moodeelli isaa bara 2019 miiliyoona 2.5 nan kennaaf, qarshii miiliyoona 1 harkaa qabu haa naaf kennu, kan hafe miiliyoona 1.5 dhaabbanni keenya waltajjii garagaraa hojiisee akka kanfalatu gochuu ni dandeenya. Gaafa qarshii miiliyoona walakkaa dabale maqaa makiinaa maqaa kootiin jiru gara maqaa isaatti nan jijjiiraf jechuun Galaanaa Garoomsa fi Jaamboo Jotee duratti waadaa gale. Ittiqaanis qarshii of harkaa qabu miiliyoona 1 akkaawuntii baankii obbo Lammii Taayyee fi haadha manaa isaa sadaffaa aadde Ayyaantuu Abarraatti galchee bakka bu'ummaa faana konkolaataa fudhate. Sana booda Ittiqaan komii gara Lammii irratti ka'aa jiru yoo dhagahu qarshii miiliyoona walakkaa liqeemfatee akkuma waadaa walii galeen qarshii qopheessi maqaa naaf jijjiiri gaafa jedhuun obbo Lammiinis baqatee yookaan immoo waadaa jalqaba yeroo qarshii miiliyoona 1.5 dabalte maqaa gara keetti si jijjiira jedhee waadaa galeef miliquun gara Dubaayii deemuudhaan ji'oota hedduuf ture. Dubaay irraas deebi'ee osuma mimmiliquu waggaa tokkoof baatiin tokko guute. Caamsa 6 bara 2014 Ittiqaan konkolaaticha osoo oofaa jiruu magaalaa Finfinnee keessatti poolisiin marfamee qabame. Maal jennaan Obbo Lammii Taayyeetu idaadhaan qabsiisee ajaja mana murtiiti jedhamee yooma san makiinichi yookaan konkolaatichi Ittiqaan oofaa jiru qabamee gara mana murtii deeme. Jaamboo Jotee fi Galaanaan bilbila yeroo bilbilanii Obbo Taayyee yeroo gaafatan qabeenyi dhaabbata keenyaa Finfinnee Integrate Trade jedhamu hundi dhoorkii itti baheera idaadhan qabamee naan sirreessa yeroo naaf kennaa jedhee na eegaa jedhee achumaan dhokachuu eegale. Himanni irratti banamee qabamee hidhame. Obbo Taayyeenis hidhaa guyyaa jahaa booda jaarsummaan waggaa tokko konkolaataan miiliyoona lamaa ol dabaleera waan ta'eef ani cheekii birrii miiliyoona 0.7 Ittiqaadhaaf nan kenna jedhee ji'a tokko fuulduratti bitee Hagayya 30 bara 2004tti cheekii gogaa barreesse. Abisiiniyaa Baankii cheekiin guyyaan gahee gaafa ilaalan account inni barreesseef kan bara kee Keeniyaa irraa galu banate diaspora account maallaqa hin qabnee fi cufaadha, closed account ta'een. Ittiqaa yeroo lammataatiif sobee gara biyya alaa baqatee bahe. Haaluma kanaanis Ittiqaan osoo diina meeqaan marfamee jiru taaksii yookan immoo miilan kan inni socha'aatii jiru. Irra deddeebiin ani namoonni jajjaboon jaarsummaan gaafatamee argamuu waan hin dandeenyeef himannaan irratti banamee yakka cheekiin gowwoomsuun osoo barbaadamu karaa daangaan baqatee Keeniyaa gale. Erga bahees homaa nan gochuu hin dandeessu akkuma ati sirba warraaqsaa ummata biratti fudhatama argatte nutis oduu ummanni jaalatu takka yakka miidiyaa keenyan takka yoo miidiyaa keenyan dabarsine ummanni nu cinaa hiriira jedhee dhaadachaa ture. Kana malees doorsisa hedduus Ittiqaa irraan gahaa ture. Dhimma dhuunfaa koo tuffadheen dhiiseen malee anuma akka dhuunfaa kootti sagantaa garagaraa dhaabbanni isaanii faana qopheessee qarshii 150,000. Kana malees dargaggeessi hojii koomeedii yeroo gabaa keessatti yeroo Kana malees dargaggeessi hojii koomeediin yeroo gabaabaa keessatti ummata biratti fudhatama argate Kaabbitoo Jaakoo Amaantee 220,000 ganii FBI irraa ari'ee jira. Artist Lij Yaareedis akkasuma 150,000 dhoorkatee jira. Namoota manaan ijaaree isiniif kenna jedhee namoota dhibbaan lakkaawaman mindaa tokko mindaa waggaa tokkoo liqeeffatanii sheerii bitatan, maallaqa qonnaan bulaa kan diyaaspooraa sheerii bitanii fi mindaa hojjettoota FBI hedduu saamee jira namtichi kun. Kiraa istiidiyoo FBI dabalatee himannaa 50 ol of irraa kan qabu kana hunda awwaalee har'a Keeniyaatti galee qabsoo gaggeessa jedha. Waraabessi biyya isaa hin beekne deemee kal'uuf naaf afaa jedha. Hedduu nama gaddisiisa Oromoo koo. Amma kun akkuma jirutti ta'ee Namoonni jaalala Ittiqaa qabdan akkasumas quuqama Oromummaa qabdan Ittiqaa Tafarii torbii takkatti konkolaataa dachaa san ta'u bituufii dandeenya. Baay'inni keenya maqaaf yookan gufuu walitti ta'uu ooluu hin qabu. Namoota kaawwanii taaksii fayyadamuu hin danda'u. Maaliif yoo jettan Ittiqaan halaalaa mul'ata. Oromoo keenyatu halaalaa itti fiigee Ittiqaa keenya jedhee jaalala keessa diinaaf saaxila. Ji'a jahaaf istiidiyoo irraa hafee dhokfatee rakkachaa ture jira. Gaafuma of biraa dhabne qofa boohuun garaacha gurraacha uffachuun fala hin ta'u. Maal gochuu akka qabnu irratti mari'anna. Kana kan jette. Micayyoo jabduu, dubartii jabduu, gaazexeessituu fi Artist Masarat Dhaabati. Jabduu teenya jabaadhu Ittiqaadhaaf makiinaa makiinaa caalu yookaan immoo konkolaataa konkolaataa caalu bituufii dandeenya. Oromoon gurmummaa waan na dhageeffataniif galatoomaa. Haasawa kana share godhaatii Oromoo hunda biraan gahaa isiniin jedha, galatoomaa.